nagaa sinin jechuun irraanfannee jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiitu bakka fayyaa keessan naguma jirtu jabaatu galata waaqayyoon nagaa guutii nagaa waaqayyoo iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha irra deebi'ee dhufee jira. Har'ammoo akkuma bifa nama yaadni nama adda addaa yaada ofii kootii qabu yookaan immoo miira natti dhaga'ame ibsachuun barbaada jechuudha. Sababiin isaayyuu gidduu kana sammuuna kana shamarraa obboleettii keenya maqaa ishee wallaaluyyuu miidiyaa irra oofamuutti jira suuraansi. Namni haadha ofii jaallatu obboleettii ofii jaallatu dhalaa irratti waan hamaa hin raawwatu jechuudha. Dhalaan haadhaa dhalaan obboleettiidha warrasi. Kanaafiyyuu jabinaan wanta maan irratti raawwatamu hin qabu ture. Yoo badiin akkamiyyuu jiraate waan kana gochuurra nagaadhuma wal gaggeessuu wayya ture. Nama ta'e namni hin balleessine namni cubbuu hin dalagne hin jiru waan ta'eef jechuudha. Akka garaa haadha ishee keessaa baatetti suuraa isii miidiyaa irratti laxxafamee jira. Yakka kana amma naga'u wal irratti raawwachuurra immoo taatee wanti ta'e ergi ta'ee booda yookaan adda ba'uu yookaan immoo yaada jaarsaan illee fixuu maatiitti illee himanii keessaan fixuu wayya ture maal kun isaa miidiyaa irratti akkamitti shamarraa tokko isaa qaaniidha dhugaa waaqaa. Unkaan dubara miti dhiirriyyuu hin qaanfata miti ree qullaa ofii shamarraan haadhaa shamarraan obboleettiidha warrasii. Yeroodhaaf miira aarii keessa yoo galameyyuu garuu tasgabbaa'uun bareedaadha. Isuma kanarrayyuu immoo rukuttaadhuma dhuskaattii wayya ture. Dhugaa hin fayyama qamadaan. Isa kana dhugaa maal jedhee gara jabina baqqaa dhalaa irratti raawwatamu baay'ee tokko keessi koo gadda beektanii. Namni haadha ofii yoo jaallatu obboleettii ofii jaallatu kana raawwatu baay'ee qaaniidha waan ta'eef jechuudha. Ana kan jedhe rabbi ana jechuun hin ta'u ture. Baay'ee nama gaddisiisa. Qullaa mucaa sanaa qofa miti qullaadhuma hundatu qullaatti hafe jechuudha. Maal waaqa sodaachuun hundumarra caala'u waaqa itti amantan hin sodaattan. Baay'ee tokko keessi koo gadda dhugaa. Aariin hin jira yeroodhaaf garuu immoo tasgabbiin barbaachisaa ture. Walii kun wal biraa deemuun nagaadhaan hin jira ture. Miidiyaa irratti wal gadhiisuu akkanatti garaa walitti jabaatanii dura waliin jaalladha jedhamee walitti dhufame qaame. Nama ta'e kan hin balleessin immoo gonkumaa hin jiru. Baay'ee tokko natti dhaga'ame anatti hin beeku. Maaloo obboleessi keenya bakka dargaggoo dhumti wanta akkasii yaada akkasii ol fudhatan yoo dhala keessanii wal loltan tasgabbii isin barbaachisaa dhiisaa. Haadha keessan jaallattu taanaan shamarraa irratti waan kana raawwatina. Obboleettii keessan jaallattu taanaan shamarraa irratti waan akkasii raawwatina. Dhugaa baay'ee tokko keessi koo gadda jechuudha. Hin haaramu miti hin haarama garuu nama ta'e namni hin balleessine hin jiru. Wal qaanessuun amma kanaa wal irratti raawwatamu baay'ee tokko natti dhaga'ame itti kootiin jechuudha. Waaqayyoon sodaadhaa waaqa itti amantan sodaadhaa. Waaqayyoo sodaachuun hin caala hundumarra. Ana kan jedhe rabbi ana jechuu wayyu. Kan dhiise immoo hin gaabbusaa. Sin caala beekeef osoo hin taane waan keessi koo yaada koo ibsuu barbaadeetanii beektanii.